Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan kabajamtootaa fi jaalatamtoonni hordoftoonni barsiisa Oromoo App. Alhamdulillah, naga kooti. Nageenyi kiyya kan jaalalaa kan kabajaadhaa bakka jirtan maras naga'u. Egaa daawwattootan kiyyaa, barumsarraa kana keessatti waan inni isin barsiisu, warroonni shari'aa Zain qabdan haala shabakaa bilaashaa yookiin shabakaa naxaadhaa kaardii tokko osoo ittiin guutin fayyadamuu dandeessanan isin barsiisa. Kana yeroo isin jechuudha warroota shari'aa Zain qaban qofaadha jechuudha. Egaa daawwattootan kiyyaa, gama barumsaatiin darbuun duratti warroonni YouTube chaanaala keenyaaf haarawaa taatan baga nagaan dhuftan jechaa, YouTube chaanaala keenya subscribe godhachuun dagatinaa. Yeroo subscribe gootan barumsi asirratti dabarsinu guyyaan guyyaaniin akka isin bira gahuuf mallattoo notification sana click itti godhuudhaan all ka jettu irratti tuqachuun dagatinaadha. Akkasuma barumsaan garraadhaa isin darbee YouTube chaanaala keenya jala seenuudhaan waan isin dhibe hundarraa barachuu dandeessanii. Akkasumas barumsi keenya yoo isinitti tole viidiyoo keenya like gootanii nu jajjabeessuun dagatinaadha. Egaa gamanumaan gama barumsaa isin dabarsaa, hanga xumura viidiyoo keenyatti na faana turaan hordofaa isiniin jedha. Hayyee daawwattootan kiyyaa, shabakaa Zain naxaa yookiin bilaasha kan isin hojjechiisuu danda'u appilikeeshinii tokko jechuudha. Egaa appilikeeshinii kana argachuudhaaf akkuma barame Play Store keessan keessa ni galtanii. Yeroo Play Store keessan keessa galtan bakka search irratti jechuudha TLS Tunnel jettanii barreessitu jechuudha isinii galee kunoonni kana. Egaa ani buufadhee waan qabuufuu open irratti dha'ee isinitti agarsiisa. Yeroo buufattanii raawwattan open irratti click ni gootanii. Egaa achi booda haala kanaan fuula kana isinii banaa, right tana click itti ni gootanii. Hayyee daawwattootan kiyyaa, achi booda haala kanaa fuula kana isinii fidaa. Yeroo haala kana fuula kana isinii fide asirratti wanta guutamuu barbaachisu tokko jira jechuudha. Wanta asirratti guutuu qabdan tokko jira. Waan salphaa tokko inni waan nama dhibuu miti. Yeroo haala kanaa fuula kana isinii fide jechuudha. Amma wanti gootan jechuudha qasxii sanarratti click gootanii, achi booda taa 443 kanarratti click gootanii, ammallee server kajoo kana yookiin automatic kajoo kana irratti click gootan jechuudha, fakkii qulfii kana irratti. Achi booda haala kanaan alaabaa adda addaa isinii fida jechuudha. Alaabaa Jarmanii filatu jechuudha. Jarman keessaafuu Jarman lammaffaadhaa kana filattan jechuudha isinii galee haala kanaani. Egaa achi booda yeroo haala kanaan guuttanii raawwattan jechuudha, start ka jettu click itti ni gootanii. Egaa achi booda haala kanaan connect ta'a jechuudha. Connect ta'uu isaadhaan wanni beektanii jechuudha. Asirratti jechuudha stop ka jedhu fide jechuudha isinii galee. Egaa stop ka jettuun dhufte, connect ta'ee jira, isiniif hojjetee jira jechuudha isinii galee. Egaa daawwattootan kiyyaa, isinii gala jeetan abdii qabaa. Barumsi keenya yoo isinitti tole viidiyoo keenya like gootanii nu jajjabeessuun dagatinaadha. Chaanaala keenyaaf haaroo yoo taatan subscribe godhattanii nu hordofuun dagatinaadha. Barumsa birootiin haga walitti deebinutti waan nu hordoftaniif galatooma.